Biyya teenyaas yaa Rabbi biyya nagayaa nu godhi. Mootii keenyaas yaa Rabbi mootii nagayaa godhi. Faana teenyaas faana qabbanaa nu godhi. Yaa Rabbi amataas nuu tolchi. Warra facaafatee nagayaa nyaatus yaa Rabbi nu godhi. Qismiis yaa Rabbi keessa nu kaa'i. Akkuma baala nu garsiifte yaa Rabbi firiis nu garsiisi. Ee qismii keessa nu kaa'i. Yaa Rabbi biyya mootii hin qabne nu geessin. Muka baala hin qabne jala nu teessisin. Hoolaa duma hin qabne yaa Rabbi nu garsiisin. Harree eegee hin qabne yaa Rabbi nu fe'achiisin. Farda kooraa hin qabne yaa Rabbi nu korsiisin. Yaa Rabbi ganda sheeka hin qabne nu geessin. Sheeka masgiida hin qabne bira nu geessin. Masgiida darasaa hin qabne yaa Rabbi nu garsiisin. Darasaa kitaaba hin qabnes yaa Rabbi nu garsiisin. Yaa Rabbi mana jaartii hin qabne nu geessin. Jaartii nikaa hin qabne bira nu geessin. Jaartii baarree hin qabne yaa Rabbi nu garsiisin. Baarree qooshaa hin qabnes yaa Rabbi nu garsiisin. Qooshaa barakaa hin qabnes yaa Rabbi nu garsiisin. Yaa Rabbi siree irran nu baaftee firaasha irran nu buusin. Firaasha irraa nu kaaftee seelana irran nu buusin. Seelana irraa nu kaaftee yaa Rabbi lafan nu buusin. Gobeensin dhaluu bishingaa keenya hin dhageessisin. Harreen hin elmamtuu loon keenya hin dhageessisin. Gogorriin gaara galtii lukkuu teenya hin dhageessisin. Kuruphoon takka dhalteen masheentii re'ee teenya hin dhageessisin. Titiichin deemuu kanniisa keenya hin dhageessisin. Gaangeen hin dhaltuu harree teenya hin dhageessisin. Ilma qaalii haadha abbaan goonees nun garsiisin. Jaartii qaalii jaarsaan goonees nun garsiisin. Du'aa'ii arra mana Mustafaa Harawwee teenyee goone tanaatun qeebalamin yaa Rabbi adawwii teenya hin dhageessisin. Bihaqqi subhaana rabbikaa rabbil izzati ammaa wassalaamun ala mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin yaa aziizu yaa kariim yaa Allah tun baaqaami calla nagayaan addaan galla. Ka du'aa'ii tana isinii godhees ana Mahammad Bakar Ahmadii dura taa'aa araddaa Harawweeti. Si jecha kanii yaada argadhu boyaa imimmaanii fuula dhiqadhu. Si jecha kanii yaada argadhu boyaa imimmaanii fuula dhiqadhu. Si malee aboontu takka nafdadhu yoo naaf garagalte ati beekadhu. Si malee.